Mucaa kan argitanii saggatfamis jedhee fammase kana jechuudha. Waan saggatteffamasta miti yeroo tolsi kaasaa yerootu gassi buusa. Namoonni baay'een warra akka miliyoon dirribaa fa'aa ijoolleen hedduun udaan nyaatan iyyuu fammasuu dadhaban. Fammasuu yeroon isin jiru fammasuun beekamtii akkasii utuu hin taane TikTok kliiptii foowaardii nyaatan akka sadarkaa biyyaatti beekamtii guddaa argachuu jechuudha malee beekamtii masa taraamini jechuudha. Innaa waan saggatteffamasta utuu hin taane yeroo tolsi kaasaa yeroos gassi buusa. Mucaa kana hundumtuu ol kakaasaa jira tarii ija lama sadii booddee immoo gaawwa arlayyaatti gad darbachuu danda'u. Kanaaf egaa jechuun garuu gaariidha. Opportunity kanatti fayyadamnu qaba. Daraa keessan tattaafadha. Yoo tattaafattan zeeroo fi approachistuu zeeroon tokko miti. Yeroo hundumaa konsiiyum gochaan oolina daraa keessan. Ati xiqqaatoo guddatu waan tokko lama produce godhaati upload godhaa. Tarii nama tokko fayyaduu danda'a. Nama lamaan sadan tokko fayyaduu danda'a. Kanaaf daraa keessan waan akka sabaatti maqaa nu balleessu immoo kontentii akka sabaatti maqaa nu balleessuun immoo hojjeesin bayina. Udaan faan nyaatan afaan fammasuu jettanii waan takka fammastan waan takka waan isin godhuun qabu miliyoona mucaan miliyoon dirribaa jedhamu kun udaan nyaatee maal godhee dhumarratti namni hundumtuu itti duulee akkaawuntii isa jalaa gubate akkaawuntiin waggaa lama sadiitti jooree jechuudha. Kanaaf dhumarratti dhummi keessan kana ta'a baadoo ta'a jechuudha harka duwwaa waan taataniif waan taanii qabattanii jechuun dhufna. Garuu kontentii nama boonsu akka sabaatti nu boonsu qabadhaa kottaa isin TikTok Creative Award maaf hin nyaattan maaf ijoolleen keenya tokkoffaa irratti hin nyaatan. Maaf hin nyaatan maaltuma saba guddaadhaan biyya kanatti nuyi maaf hin nyaannu baay'ee na aarsana. Kanaaf viidiyoon kana copy link share gochuudhaan hiriyoota keessanii naagaa hanga irraatti copy link share godhaa jedheen hin beeku garuu ergaan kun nama hundumaa bira akka naagaa'uun barbaada waan ta'eef copy link share gochuun akkasuma immoo akkaawuntiin kun haaraadha follow gochuunis na jajjabeessaan isiniin jedha waan gootaniif galatooma.